Dogongorri guddaan jireenya keenya keessatti nuti raawwannu maalidha jedhamee yeroo gaafatamutti Budihaan kan deebise dogongorri guddaan nuti jireenya keenya keessatti raawwannu yeroo ni qabna jennee yaaduu keenya jedha. Yeroon kafaltii hin qabu garuu yoo itti fayyadamnee bu'aas hin qabu. Horachuu hin dandeenyu garuu itti fayyadamuu ni dandeenya. Kaawwachuu hin dandeenyu garuu balleessuu ni dandeenya. Yeroo tokko nu dabarraan garuu yoomiyyuu taanaan deebisnee argachuu hin dandeenyu. Giddu galeessaan ilmi namaa tokko waggaa 78 jiraata jedhamee tilmaamama. Umrii kana keessaas waggaa 28 walakkaa hirribaan kan dabarsinudha. Kunis tokko sadaffaa umrii keenyaa kan ta'udha. Ta'us garuu namoonni 130 olitti tilmaamaman yeroo armaan olitti ibsame caalaa yeroo hirribaa gahaa argachuu barbaadu. Waggaa 10 walakkaa hojiin kan dabarsinu ta'us namoonni 150 ol ta'an hojii isaaniitti gammachuu waan hin qabneef hojjechuuf fedhan qaban. Yeroon mallaqa caalaatti bu'aa kan qabudha. Guyyaarraa gara guyyaatti mallaqa horachuu dandeenyus garuu yeroo horachuu hin dandeenyu. TV fi sooshaal miidiyaa irratti waggaa 9 kan dabarsinu yoo ta'u, waggaa 6 immoo hojii mana keessaa hojjechuun, waggaa 4 immoo nyaataaf dhugaatiin, waggaa 3 walakkaa barumsaan, waggaa 2 walakkaa jaalalaan, waggaa 2 walakkaa waa bitachuun, waggaa 1 walakkaa daa'imummaan, waggaa 1 walakkaa deemsaan akkasumas waggaa muraasa mana fincaaniif shaaworii fayyadamuun. Kun hundi umrii armaan olitti ibsame irraa yoo bahe waggaa 9 qofatu nu hafa jechuudha. Kanaafuu yeroo keenya akkamitti itti fayyadamuu qabna ree? Steve Jobs yeroo tokko kan jedhe yeroon nuti qabnu muraasaadha. Kanaafuu jireenya nama biraa jiraataa yeroo keenya gubuu hin qabnu. Wanti gaariinis ta'ee badaan harka keenya kan jirudha. Wanti badaan yeroo inni fiigaa, wanti gaariin immoo kan ofu nu hidha. Mee tilmaamaa. Ganama yeroo hirribarraa kaanu hunda herreega baankii keenyaa irra osoo qarshiin 86,400 jiraata. Garuu dhuma guyyaa irratti osoo kan dhabamu ta'e. Itti fayyadamnus, itti fayyadamuu baannus. Guyyaa itti aanus akkasuma osoo ta'e. Maal gootu ture? Guyyaa hunda sakandii 86,400 herreega jireenya keenyaa irratti kan nuuf galudha. Itti fayyadamnus, itti fayyadamuu baannus dhuma guyyaa irratti inni duraa lufuudhaan isa haarawaa argan. Osoo mallaqa ture itti fayyadamna ture. Garuu yeroo taanaan maaf itti fayyadamuu dinna? Sakandiin kunniin mallaqa caalaa humna guddaa qabu. Sababni isaas mallaqa yeroo kamittuu taanaan argachuu ni dandeenya. Garuu yeroo darbe deebisnee gonkumaa argachuu hin dandeenya. Maalummaa waggaa tokko hubachuu yoo barbaadde barataa hiriyoota isaa biraa barumsaan kufee gaafadhu. Maalummaa ji'a tokko hubachuu yoo barbaadde haadha ji'a 8 garaatti baattee dhuma ji'a irratti ilmoo ishee dhabde gaafadhu. Maalummaa torban tokko hubachuu yoo barbaadde gulaalaa gaazexaa toora intarneetaa irratti hojjetu gaafadhu. Maalummaa sa'aatii tokko hubachuu yoo barbaadde namoota baay'ee osoo wal jaallatan garuu fageenya irraa kan ka'e wal arguu hin dandeenye gaafadhu. Maalummaa daqiiqaa tokko hubachuu yoo barbaadde namoota daqiiqaa tokkoof jecha baasiin baaburri yookiin xiyyaarri jala lufe gaafadhu. Maalummaa sakandii tokko hubachuu yoo barbaadde namoota dogongora sakandii tokkoof jecha balaa konkolaataa seenan gaafadhu. Maalummaa miilii sakandii tokko hubachuu yoo barbaadde atileetii oloompiksii irratti miilii sakandii tokkoof jecha mo'atame gaafadhu. Namoonni biroo yeroo kenna waan gubannutti fakkaata. Garuu san gochuuf kan carraa kennuuf nuuyidha. Jireenya keenya irratti namoonni lama sammuu keenya keessa ni jiraatu. Namoota akka filannootti yeroo barbaadan qofa itti fayyadamaniif carraa hin kennine. Hedduun keenya immoo namoota jireenya keenyaaf baay'ee barbaachisoo ta'an yeroo isaanii kennuu dhabuudhaan kan dhabnudha. Muraasni keenya immoo namni tokko nuuf hangam barbaachisaa akka ta'e kan hubannu erga isaan nuun adda bahanidha. Keessa keenya hundaatu sagalee waamichaa lamatu jira. Inni tokko kan ol nu kaasu, bakka kaayyoo keenyaa kan nu geessu, ilaalchaaf dandeettii sammuu keenyaa kan cimsu yoo ta'u, inni lammaffaa immoo sagalee waamichaa duubatti nu arginu, sagalee dandeettii bilchina sammuu keenyaa cunqursu, sagalee humna keenya laaffisuu fi sagalee dandeettii qabnu itti fayyadamuus ta'ee horachuus nu dhowwu. Yeroo hirribarraa kaanu irraa eegalee hanga dhuma guyyaatti sagaleen lameen kunniin walitti bu'aa oolu. Garuu tilmaamtaniirtuu kamtu akka injifatu. Isa nuti sirriitti dhageeffannudha. Isa nuti sirriitti kunuunsinudha. Isa nuti sirriitti mul'ifannudha.
Haalli fayyadama yeroo filannoo keenyaa jireenyaaf yeroon lameenuu barsiisota gaariidha. Jireenyi keenya faayidaa yeroo kan nu barsiisuu fi yeroon immoo bu'aa jireenya kan nutti mul'isudha. Akkuma Wiiliyaam Sheekispeer jedhe, yeroon kan suuta deemu namoota of duratti waa barbaadaniif, baay'ee kan fiigu namoota sodaataniif, baay'ee dheeraa namoota gaddaniif, baay'ee gabaabaa namoota gammachuun dabarsaniif, garuu kan daangaa hin qabne namoota